Yoo xiyyeeffannu gaaffii ulaa galaanaa Itoophiyaan dhiyeessite kun kan biyyoota kaanirraa wanti adda taasisu addatti jira laata? Kan biyyoota kaanirraa Itoophiyaa kan adda ishii taasisu gaaffii ulaa galaanaa duraan kan ishii ture qabeenyummaadhaan deebifachuu barbaadudha. Biyyoonni baay'een yoo ilaalle keessumaa biyyoota Afrikaa biyyoota adda addaa yoo ilaalle koloniidhaan kan daangaan isaanii adda ba'e duraan biyyoota adda addaa wajjiniin walumatti fayyadamaa turanii daangaan isaanii kun edda biyyoonni Awurooppaa Afrikaa koloneeffatanii booda adda adda babba'e biyyoonni ulaa galaanaa qaban kan ulaa galaanaa hin qabne jedhee adda adda baafame. Itoophiyaa fi Sudaan kibbaa qofa jechuudha edda biyyoonni irraa walabummaa gonfatanii ulaa galaanaa kan dhaban akka fakkeenyatti kan eeruu dandeenyu Itoophiyaan erga Eertiraan bara 1993 booda ulaa galaanaa kan dhabde Sudaan kibbaas immoo Sudaanii fi Sudaan kibbaa adda adda baaniin booda ulaa galaanaa kana dhabde. Kan Itoophiyaa kan adda taasisu abbummaa ulaa galaanaati tokko lammaffaa immoo humna waraanaa galaana irratti ijaaruudha. Humna waraanaa kan galaana irraa achitti ijaaruudhaaf biyyoonni aga yoonaa gaafatan akka fakkeenyatti kan eeruu dandeenyu Bolooviyaadha. Biyyi kun akkuma gaaffii Itoophiyaatti ulaan galaanaa kunis kan koo ture naaf haa deebi'u akkasumas immoo humna galaanaa achirratti ni ijaaradha kan jettee gaafatte biyya sana qabeenyummaan isaa kan koo ture falmiin jedhu biyyoota baay'ee keessa jiru akka muuxannoo addunyaa irraa ilaallutti dhimmi ulaa galaanaa diimaatti wal qabatu na ilaallata baay'insi koof galli koo galaana diimaadha jettee gaaffii sana gaafachuun ishees adda ishii taasisa. Gaaffin isheenis karaa seera qabeessan dhiyeessaa jirtu addunyaa irratti amma ijoo dubbii addunyaa ta'ee jira jechuudha. Darajjii Gonfaa dhimma ulaa galaanaatiin wal qabatu irratti yaadannoo kaafteef guddaa galatoomne. Ayyee ulfaadha. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo keenya xumuruutti jirra. Sagantaa keenya wixataa hanga jimaataa galgala sa'aatii 2:50 irraa eegalee gama feesbuukii akkasumas yuutuubiin hordofuu dandeessanii.